Manni marii bakka bu'oota uummataa walgahii idilee soddommaffaa bara hojii shanaffaa waggaa ja'affaa bakka ministeera muummee Dr. Abiyyi Ahmad argamanitti gaggeessee jira. Miseensonni mana marii bakka bu'oota uummataas gabaasa raawwii hojii bara 2018 fi karoora hojii bara 2019 irratti gaafilee qaban dhiyeessanii jiru. Keessumaa bara baajataan 2018 keessatti mootummaan guddina dinagdee Itoophiyaa itti fufsiisuu fi hojiin hojjetamaa turan irratti gaafileen miseensa mana marii bakka bu'oota uummataa irra ka'anii jiru. ከሆርሙዝ ቀውስ የተገኘውን ትምህርት በመውሰድ mootummaan jeequmsa ulaa hormuz irraa muuxannoo argame bu'uureffachuun gaafii karra galaanaa argachuu Itoophiyaa gama wabii daldalaa fi birmadummaa dinagdee waggoota 5 dhufan tarkaanfii dippiloomaasii fi imaammata akkamii hordofti osoo ibsitti kenname. ጫዎችና የፖሊሲ እርምጃዎችን ይከተላል ቢብራራ የማክሮ ኢኮኖሚ ማሻሻያ ዝቅተኛውን የማህበረሰብ ክፍል Fooyya'insi dinagdee goroo taasifame namoota galii gadaanaa argatan irratti dhiibbaa geessisuu irratti argama. Fooyya'insi dinagdee goroo waliin wal qabate lammiileen humna bittaa isaanii akka gadi bu'u taasiseera. Hojjettoota mootummaa mindaa dhaabbii qabanii jiraattota magaalaa gadi aanaa qabanii fi horsiisee bultoonni fi qonnaan bultoonni galii gadi aanaa qaban lammiileen keenya rakkoo keessatti akka kufan ta'aniiru. የቤት ኪራይ ከአብዛኛው ዜጎቻችን ወርሃዊ ገቢ በላይ ሆኗል። 78 ዓመታት ቁልፍ የሆኑ የተጠናቀቁና የተጀመሩ ጎተን ቶርባኒፍ ሰደተን ደርበን ፕሮጀክቲዋን ፈየደሙማ ዋሳ ምርከኔሰን ባየን ከነነ ከሚሶማ ኮሪደሪ አሻራ መገሪሳ ሚሶማ ቀመዲ በከጋውምሳ ቱሪዝም ሄዱ ጡሙረ ጃርስ ፕሮጀክቲ ዳሮምሳ ጀልቀቢ ጃርሳ ወርሻ ጣውፊ ጀልቀቢ ጃርስ ቡፈተ ጥያራ ለዱኛ ቢሾፍቱፍ ከነም ብሮ አኮጀተመን ተታፊ ታይሳ ቱርታኒፍ ገለቶማ ጀቹን በርባድ ሚኒስትር ሙሜ ባጀታ ቢየቲ በረኩ መልማ ኩደ ሰገሊ ብሪ ትሪሊየን ለመቱቃ ሰዲ ቀቀቡ ጉድኒ ፋይናንስ ኢትዮጵያ ጉደቻ ዱፉ አገርሲስ ባጀታ ጉደቻ ዱፈ ከና ረኮ ቃላይን ሰገባቲ ሶፍ ዳብሌው ምሽቶታ ጀጀቤሱን ለሚለ ቢየቲ ረት ጅጅረም ንቀባታማ ነቀዱፉፍ ሞቱማን ኢማመተ ከሚ ፈየደሙን ካሮር ሲወጀቻ ጀራ መንግስት በቀጣይ ምን አይነት ተጨማሪ ፖሊሲ አፈጻጸምና እርምጃዎችን ለመውሰድ አቅዷል? Gaafilee kaanii fi deebii kan kennan ministeerri muummee Dr. Abiyyi Ahmad Itoophiyaan wantoota waggoota 17 keessatti hojjechaa turte waggaa tokko keessatti milkeessuun biyyoota Afrikaa biroo fi fakkeenya ta'aa jirti jedhan. 17 ዓመት ሙሉ Itoophiyaan wantoota waggoota 17 hojjechaa turte waggaa tokko keessatti milkeessuu dandeessetti. Kun milkaa'ina namoota dhuunfaa miti. Milkaa'ina Itoophiyaati malee. Milkaa'ina lammiilee Itoophiyaa hundaati. Kun hundi argame, kun hundi kan argame Itoophiyaaf gahaadha yoo jenne gahaa miti. Dachaan guddachuu qabdi. Bakka turre irraa kaasnee yoo laalle garuu tasuma tuffachuun qabnu. ሊናቅ በፍጹም አይቻልም። Gaafileen biroo miseensota mana maree bakka bu'oota uummataa irraa kan riiformii dinagdee Itoophiyaan taasistee hawaasa biyyattiin bu'uura kan hin taasifamne ta'uus eeranii jiru. Hojiiwwan hedduun mootummaan hojjetamaa jiranis wantoonni dursi kennamuufii qabu hojiirra ooluu dhabuun hawaasni biyyattiin qaala'insa gabaa fi kanneen biroon akka miidhamu ta'aa jira jedhan miseensonni mana maree bakka bu'oota uummataa kunniin. መንግስት የችግሮቹን ስራ መሰረት ትቶ ምልክቶቹን ብቻ የመቀጥቀጥና በቁጥር ጨዋታ ህዝብን የማደናገር አካሄድ እየተከተለ ነው። Mootummaan hundeerraa hojiirraa eegamu hojjechuu dhiisee lakkoofsa qofaan hawaasa goyoomsuun itti deemaa jira. GDP'n Itoophiyaa bara baajataa 2018 dhibbeentaa 10.2 akka guddatu sassaabbiin galii biyyattii tiriliyoona 100.5 akka dhaqqabu baasiin oomishaa shaqaxootaa birrii biiliyoona 11 gahuun ibsameera. Ragaan ibsame kun jireenya hawaasaa keenya kan ibsu miti. Haala qabatamaa biyyi keenya yeroo ammaa irra jirtu walitti ni bu'a. Sababiin isaa immoo qaala'insi gabaa fi jireenyaa hawaasni gaggeessaa jiru kan wal madaalu miti. 15% ደርሷል ይላል። ለሁለት 19 በጀት ዓመት ማለቅኒ ዲሌ ካፒታላ ፊ ደገርሰ ናኖሌፍ በረባጀታ 2019 ረመደሜ ቂሳሳ ማለ ከጂራ ኦሉፍ ሞቱማን አደምሰ ቁሰኖ አከሚ ወርዶፉን ስርነት ጋፋተውማ ሆጂራ ኦልቻ የተጠያቂነት ስርዓቶችን ተግባራዊ ያደርጋል። Dhimmoota guddina dinagdee goroo Itoophiyaan taasisten bu'uura taasifachuun gaafii kaanii fi ministeerri muummee deebii kan kennan Itoophiyaan guddina dinagdee dhibbeentaa 10.2 ol ni galmeessiti eegamaa jedhan. አዝማሚያዎች ሲታዩ ተጠቅሎ የሚመጣው wantoonni irratti wal nu galchuu danda'an ji'a fulbaana keessa dhiyaatanis walakkaa fulbaanaa keessa guddinni dinagdee Itoophiyaa dhibbeentaa 10.2 yookaan 10.3 akka ta'uu danda'u agarsiisa. Guddinni dinagdee galmeessine Afrikaa irraa guddinni dinagdee isa guddaadha. Riiformii dinagdee taasifnee uummata Itoophiyaatiin guddina dinagdee finne jennee waadaa galle sana mirkaneessine. Rabbiin galanna haa ga'u. Milkoofneerra.
ፈጣሪ ይመስገን ተሳካልን። waggoottan darbe mootummaan hordofii sirna ittiin bulmaata baajetaa hordofaa tureeraa kan jedhan Dr. Abiin bara baajetaa bara 2019 hojimaanni hojiiwwan misooma fayyadamummaa uummataa milkeessan ni hojjetamu jedhu. Hordofiin baajetaa fi piroojeektiiwwan hojjetamanis adda ba'uun hawaasa fayyadamaa taasisuu kaasan. ጥያቄዎቹን ለይተን ፕራዮሪቲ አስቀምጠን መስራት ያለብን እንጂ በየመንገዱ እየተካሄደ ቃል ቢገባ ከሆነ የነበረውን ችግር እንደግማለን ማለት ነው። karoorsinee gaaffiiwwan jiran adda baasnee wanta hawaasaaf hojjetamuu qabu ni hojjenna. Bakkuma deemnutti wanta arganne hojjechaa deemne. Yoo bakka deemnetti waanuma arganne hojjechaa deemne rakkoo ture deebisuu ta'a. Bakka deemne hundatti waadaan gad kan jalqabne ni xumurra. Piroojeektiiwwan hedduu ijaarree milkeessineerra. Kan nu hafuus ni jira. Piroojeektiiwwan hafanis akkuma barbaachisummaa isaaniitti duraa duubaan hojjetaa deemne. Beenishaangul Gumuz, Gaambeellaa, Oromiyaa, Amaaraatti piroojeektiiwwan deeggarsa kan hooggansa barbaadan ni jiru. Kanneen deeggarsa barbaadan humna keenya madaaluun kan jalqabne xumuruuf yaalii ni taasifna. የጀመርነው የጨረስን ለመሄድ ጥረት ይደረጋል።